بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، guyyaan har'aa guyyaa tokkoffaa ji'a Abriil bara 2017ti. Akka lakkoofsa hijiratti guyyaa afuraffaa ji'a Rajab bara 1438. Barumsi keenna kanu arda eegallu kun kitaaba keenna ka afuraffa'aati. Kitaabotii murtii amantii islaamaa yookaan fiqii waan jedhamu barannu, keessattuu fiqii mazhaba Imaam Shaafi'ii jalarraa jala qabnee waan baratu jirruuf, kitaabni kun isa afuraffa'aati. Maqaan kitaaba kanaa Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik jedhama. Kitaaba kana namni barreesse Imaama Shihaabuddin أبي العباس أحمد بن النقيب المصري الشافعي nama jedhamu. Namni kun bara 702 magaalaa Qaahiratti dhalate. Abbaan isaa waraana ture, saniif Ibnu Naqiibii san jecha jedhamu san fudhate. Eegaa waraanummaa keessatti guddatee, isaa xiqqeennaa huccuu waraanaa uffatee saniin guddate. Ammoo jaalalti ilmii qalbii isaa seentee, kitaaba rabbii haffadee, ilmitti fuula deebi'ee, aalima guddaa ta'ee kitaaba hedduu barreesse. Kitaabni kun kitaaba jabaa nama hedduutu hiikee, ibsee, sharrahe. Sharhiin isaa hedduu keessaa sharhiin kitaabni sadi kitaaba gaggaarii. Ka tokkoffaa Tashiilul Masaaliki bisharhi Cumdati Saaliki kitaaba jedhamu, Imam Joojaritti barreesse. Ka lammaffaa Anwaarul Masaaliki bisharhi Cumdati Saaliki kitaaba jedhamu, Sheekh Alghamraawi barreesse. Ka sadaffaa Tanwiirul Masaaliki bisharhi wa adillati Cumdati Saalik kitaaba jedhamu, Sheekh Dr. Mustafa Al-Boghaatti barreesse. Kitaabotiin sadeen kun kitaabotii nama kitaaba kana fahamuu irratti guddoo qooda irraa fudhatee si gargaaruu danda'u. Haganuma gabaabinna kana mata duree waan mata duree fiqii irratti lamaan dabre keessatti qajeela dubbanneef, barumsa keenya ka sadaffaa kana keessatti bal'inaan hin dubbannu. Haganuma irra dabree waan imaamni jedhetti dabra. Kitaaba kana matnii qara'ee hiika, akka kitaaba lamaan dura ka akka Safinatu Najaaf Safinatu Salaat san ibaaraa ibaara'aan hiikee hagasuma irratti hin gabaabadhu. Kitaabni waan kitaaba guddaa ta'eef xiqqo keessa bal'adha. Daliila mas'alaa sanii yoo naan ijaayin fida. Waan inni jedhe kana maal qabatee kana jedhe, inni Qur'aana taatu hadiisa taatu ni fida, insha Allah. Wanni biraa kan godhu, yoo yaadni olomaa'ii as keessa jiraate, bakka garitti yaada olomaa'ii, qawlii olomaa'ii, waldhabbiin olomaa'ii jidduu jirtu mas'alaa kanarratti yoo jiraatte diqqoon dubbadha. Kan maaliif dubbadha yoo jettan, waa tokkoof namni keenya waan faca'ee aalama keessa amma jiraatuuf, nama mazhabaa ka gara garaa wajjin jiraatta. Waan ati akkana tahutti amantu kana warri kun maaliin argaa, bifa kamiin argaa, xiqqootti fahamsiisuu barbaada. Kanaafuu warra Hanaafaa waan jedhan, Maalikii waan jedhan, Hanaabilli waan jedhan xiqqoo dubbatuun kiyyan malkii bakka gareetti. Guddoo dheeradhee mara kitaaba kana akka inni qiyaasa dabree bal'atee heger warri barattoota barachuu dadhabuun barbaadu. Gabaabsellee jecha ibaaraa qofa irratti gabaabadhee. Akka namni faayidaa barbaadu irraa fayyadatuu dhabullee hin barbaadu, jidduu sanatti godhuu barbaadu. Yoo Rabbiin guddaan na laaffise, Rabbiin guddaan na laaffise, arraba kiyyallee karaa haqarratti naa tikse, waan an hojjedhu kanallee fi sabiilihi, karuma isaatiif, nama isaaf jedhee hojjeta, Rabbiin guddaan ikhlaasa na haa kennu, narraa qeebalee Rabbiin jannata firdawsiin galata na haa galchu Rabbii guddaa kadhadha. Anaaf ilmaan kiyyaa fi haadha abbaa kiyyallee dilii keenya Rabbiin guddaan irra nuu dabre, ummata ulamaa na barsiisee fi ummata muslimaa hundayyuu Rabbiin guddaan dilii keenya irra nuu dabre, jannata firdawsiin Rabbiin guddaan nu haa qananiisu Rabbii kiyya kadhataa. Kitaabatti fuulas deebina. قال المؤلف رحمه الله: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. حديث كني حديث كان ور فقهاء هندو yeroo kitaaba fi eegalan hadiisa kanaan eegalan. Diqqoo maal si garsiisan? Wanni ka baratu jirtu kun waan guddoo beekii jechuuf. Hiikkan isaa maal? Man yuridillahu bihi khayran, namni Rabbiin gaarii isaan fedhe, Rabbi yoo waan gaarii takka siin fedhe, yufaqihu fi ddiini, diinaa si barsiisee si fahamsiisaa, amantii fi si fahamsiisaa jechuudha. Amma isaan wanni isaan deemaniif yufaqihu fi ddiini kana, isaan yufaqihu fi ddiini kana faqiiha si godhaaf deemanii. Ammoo hadiisni bal'aa, faqiiha taate, mufassira taate, muwahhida taate, muhaddisa taate, martuu faqiihuma, diinuma fahamuu hundu bal'aa jechuu. Kanarraa ka'ee egaa qaala almusannifu rahimahullah maal jedhe? Bismillaahi arrahmaani arrahiim, maqaa Rabbii gudda'aatiin eegala kitaaba kiyya kana jedhe. Bismillaahi, maqaa Rabbiitiin eegala kitaaba kiyya kana. Rabbiin sun kam yoo naan jettan, arrahmaan irrahiim ka ta'e. Arrahmaan jechuun rahmata bal'aa ta aalama kana hundaahuu rahmata godhee, rooba roobee, rizqii kennee, fayyaa kennee, nagaya kennee, aalama kana hundayyuu horatu, nagaya kennee quubsu, isa kana jedha rahmaanii kana. Arrahiiminoo gabroota isa ka Rabbii guddatti amane keessaa jannata kenneefii qananiisee guyyaa qiyaamaa akka addatti rahmata ka godhuuf jecha. Saniifuu Rabbii rahmata bal'aa aalama hundaa rahmata godhu, ka rahmata addaa ammallee gabroota isaatii rahmata godhu, Rabbii kana, maqaa Rabbii kanaatiin eegalaa jechuu isaati. Bismillaahi kanaan eegaluu waa heddu'uuf kanaan eegale. Tokkoffaa, hadiisa tokko jira ka Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhan: kullu amrin ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع. Wanni bu'aa qabaa takka, wanni jabduun takka ta bismillaahiin hin eegalamin bakkan geettuu barakaan godhattu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biraa keessatti: kullu amrin ذي بال لا يبدأ فيه بالحمد لله, ka alhamdulillaahiin hin eegalin jedhe, wanni alhamdulillaahiin hin eegalin barakaan qabdu. Hadiisa isaan keessa wanni bismillaahiin hin eegalamin barakaan qabdu. Saniifuu bismillaahi irrahmaani irrahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin walitti aansanii ulamaa'in dubbatan. Hadiisni kun sanan isaa da'iifa, daliila guddaa namaan ta'u. Wanni biraa kanarra guddoo ka daliila namaa ta'u waan lama ka biraati. Tokkoffaa, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam xalayaa takka ta isaan barreessanii jirtu, xalayaa yeroo barreessee gara ergu bismillaahiin eegalan. Xalayaalee isaan barreessan hunda laala, ta Najjaashiif isaan barreessan, ta Muquqatiif isaan barreessan, ta Kisraaf isaan barreessan, ta Qaysariif isaan barreessan hunda laala. Xalayaa sana hundayyuu bismillaahi arrahmaani irrahiim min Muhammad rasuulillah jedhanii barreessan. Saniifuu bismillaahiin eegaluu kitaaba keessallee barbaachisaa gara sunnaa Rasuula Rabbii qabatte kana wanni jabduun. Amma lammaffaa, wanni jabduun suuraan Qur'aanaa hunduu bismillaahi irrahmaani irrahiimiin eegalame ilaala. Rabbiin guddaan Qur'aana isaa eegale bismillaahi irrahmaani irrahiimiin eegale. Asillee illee kitaaban kee bismillaahi irrahmaani irrahiimiin eegale. Rabbii guddatti fakkaadhu. Eega Rabbiin karaa nu godhee Qur'aana yeroo suuraa takka eegale bismillaahi irrahmaani irrahiimiin eegale, asillee akkas ta'e jechuudha. Hagana kanarra dabarree maal jedhe duuba? Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, faaruun ka Rabbii ol'aanee jedhe. Alhamdulillahi, faaruun ka Rabbii, Rabbiin sun kam jennaan rabbil aalamiin ka ta'e, Rabbii aalama hundaa. Faaruun ka Rabbii isaa aalama hunda bulchu, ka aalama hunda horatee aalama hundi kasaa Rabbii kan faarfannaa faaruun tasaa jedhe. وصلى الله على سيدنا محمد، وصلى الله، رحمن ربي هاجرات نجا، رحمن ربي هاجرات، على سيدنا، سيدتين غوفتاتين محمد الرت، زكاءاتين جباتين محمد الرت، نجا رحمن ربي قد هاجرات. ربي قدت نؤجج ما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ربي في ملائكان نجايا رحمة نبي محمد رتبوسني إسنس يا زبروت ربي نجايا رحمتك ربي رتبوسا ربي. رسول ربي قافتني يا رسول ربي، ربي نجايا رحمته نبيك سنربوسا ننجدا أكم جنة رتبوسنا جعني قافتن. لو رسول ربي حديث بخاري وديس جبات كيس مال جري وان جتن اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. جل أنا الرب ساجد اللهم صل على محمد يوجد تهنس من جهة يؤم بقدسه برباته. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. صلاة السلام ندوب يرو رسول رب الربوسا وان شرطاتي في ورثاتي جل ثانيتي ثم ولين ديمتف ما جري وعلى آله أهليسا فرئيسا رتي نقاف رحمن ربي هاجرات وصحبه وركراء ثاني قبتي صحابة ثاني رتي نقاف رحمن ربي هاجرات. صحابة يسون نما رسول ربي تأمني، رسول ربي أرجي، رسول ربي تأمني إيمان رتي بئه. نمني رسول ربي أرجين كرسولك أمانك أكيد كن صحابة جرام زمان رسول الله هاجراته. نم رسول ربي أرجين صحابة جرامو. نمني رسول ربي أرجي أموتين أمانينه صحابة جرامو. أبي جهل فان كافركم أرجاني ولين جدتني كنا راهي أموتين أماني صحابة جرامو. نمني أماني أمانتي تنكيسة إجت بهس صحابة جرامو. واسدي اتي أمانو قلناموني دورا اتي أمانو إيغاسي أمانتي سنردت شدوء نمنكو صحابة يسوى الركان بركو ورا كمجاك برب درستي أجمعين هند ثاني توجد هند ثاني تو ربي قدان نجاح رحمة ربها بوسو جئ دعاء بوليس حدث إيغا دعاء سنقول إيغا ما تدوري سنجئ بودا دبي شتي سيني إمام فيتش. هذا مختصر على مذهب الإمام الشافعي رحمه الله تعالى عليه. هذا كنبري تاجر ركن كتاب نكون مختصر كتاب جبابا جده. مختصر يكون كتابا جتشوني إسا جبابا هي كنسا موبلدا jecha jabeessanii walitti qabanii xiqqeessan kayoo hiikan bal'anee hiikamuu danda'u ammoo jecha haga jecha jajjabaa walitti qabanii jecha bu'uuraa walitti qabanii walitti fidan muktasara jedhama. Namni kun yeroo waa dubbatu jecha gabaabaa ammoo akeekaa fi kaayoo dheertuu qabu haa dubbatu yookaan jecha bal'aa haasa'aa oolee kaayoon isaa xiqqaa dubbatu yookaan jecha kaayoo ofii inni wal qixaasaa bal'aa jiddu galeessa kaayoon isaatti jiddu galeessaa dubbatu. Namni sadeen kana keessa bifa sadeen kana keessa takkaan dubbata. Bifti duraa sun ta'e irra gaariiti. Waan gabaabduu dubbattee wanni gabaabduun sun waan haga bu'uuraa ma'anaa qabaa ta'u hiikaa qaba waan jabduu ta'u sun waan irra gaariiti. Kalammataa hoo? Kalammataa. Waan badaa haasa'aa ooltee bu'aan isaa qiyaasa malee xiqqaatu waan irra badduuti. Nama sirruma dubbataa oolee yoo sa'a tokko inni haasa'e maal dubbateen isaatu siin galte. Waan duraata duubaatiin diigee waliin dhahee galkeessa garagalchee dubbiin isa siiniti isaa harkaa wal dhooftu. Kun ammoo nama jiddu galeessa akka ilmi namaa hedduu nama jiru kana. Hadiisni rasuulaatii fi Qur'aanni yoo ati ilaaltu jecha duraa sana jecha gaggabaabaa ammoo hiikan isaa qiyaasa malee guddaati. Namni Rabbiin hikmaa kenneef warra akkasiisan. Namni haga namni sanitti dhiyaatu walirra jabaa namni. Jecha gabaabaa dubbattee osoo bakka haasa'anis haasa'aan oolle waan gabaabduu dubbattee gabaabduun sun ammoo haga bu'uuraa haga mataa qabu ta'uun kennaa Rabbiin guddaan namaa kennurraa takka. Rabbiin guddaan hikmaa nuu haa kennuuti. Maal jedhe duuba? Haadaa kun mukhtasarun kitaaba gabaabaa jedhe. Kitaabni gabaabaan kun maal irratti katabe? على مذهب الإمام الشافعي كرا إمام الشافعي مذهب إمام الشافعي التي كتبه. مذهب إمام الشافعي يجون واني مذهب jedhamu kun karaa inni qabatee yaada isaa ka inni irra deeme jechuudha. Karaa miilan deeman osoo hin ta'in karaa yaadaa. Wanni kun waan namni akka siyaasatti wal ga'ee ijaaree miti. Nama jabaa tokko ka sheekatti biyya keessaa gabbaha, ilmi guddoo barsiisa, aalama guddoo itti fuula deebi'a, darasaa guddoo godhata, barattoota hedduu godhata. Yoo gaafatame waan gaafatan kana mala dhawatee hadiisa laalee qur'aana laalee murtii kenna. Murtii inni kennu kana walitti qabamee mazhaba isaa jedhamee barreeffama duuba. Takkaa isattuu kitaaba barreessa. Waa'ee kanarratti kitaaba barreessa. Kitaaba inni barreessu kanattu mazhaba isaa jedhamee akka mazhaba isatti ilaalama fuulduratti. Namni marti akkas ta'uu hin danda'u. Mazhabni kuulee nama biratti sheeka bira biyya biraatiin gabbaha innis akkas yaada kennata. Karaan inni fatwaa godhee barreessee warri ishee waliin jiru darasaan isaa warri barattoonni isaa xalabaan isaa kun barreessanii irratti hojjetanii godhan kun mazhaba isaa jedhamti. Yoo wal bira qabanii ilaalan xiqqoo waan gadi irratti wal qaban. Ayata warri kun akkana fassare warri kun akkana fassara. Hadiisa warri kun akkana hiika warri kun akka biraa hiika. Hadiisa warri kun fudhate warri kun da'iifa hadiisa kana fudhamu hidhee dhiisee hadiisa biraa barbaadata. Wanti wal qaba wanti xiqqoo akkanaati. Waan jabduu tokko illee waliin dhaban. Martuu wal jaalataa, martuu wal irraa barataa, martuu obboloo walii, martuu waliin salaataa, waliin ibaadaa godha. Wanni tokko illee ni keessatti wal qaban. Mazhaba yeroo jedhan waan xiqqoo yaadarratti haasawa bal'ina keessatti waan xiqqoo wal qaban. Xiqqoo isin garsiisa yeroo kitaaba kana qaraanu warri abaluu akkana jedhee warri abaluu akkana jedhee isin garsiisa. Daliila isaanii fi dhommoo guddoo yeroo isin garsiisu. Maal yoo daliila isaanii fidanii daliila kun warri kuullee waan jedhe fidee warra kanallee daliila isaanii fidan kitaabni guddatee qiyaasa dabara jechuudha. Kitaabni kun guddatu hin barbaadu. Kitaabni kitaaba gabaabaa warri xalaba'aa warri baratuu barbaadu akka gabaabaatti siqee kitaaba kana fahamee kitaaba itti aanuuf gabru barbaadu. Yoo Rabbiin nu laafis kitaaba minhaaj keessatti bal'inaan ammoo daliila namaa haga tokko maqaarra dhabu yaalii goona bi'idhini ta'aala. Kanaafuu duuba mazhaba jedhe laala. Mazhaba Imaamu Shaafi'ii jedhe. Imaamu Shaafi'iin kun Muhammad ibn Idriis ibn al-Abbaas ibn Usmaan ibn Shaafi' ibn Saa'ib ابن عبيد ابن عبد يزيد ابن هاشم ابن عبد المطلب ابن عبد مناف. رسول كسوة للجيبان عبد مناف سنجا أكاكي رسولا كأفرفاء بيتني رسولا لكسوة الغيان جكتو كده رسولا دين. إمام الشافعي أباني سامة كرة ديني بيا فلسطين كان رفاني أتجراتني أتفودني. Gurbaan kun Gazaatti dhalate magaalaa Magazaa jedhamu sanatti dhalate. Waggaa 150 dhalate. Waggaan inni dhalate kun waggaa Imaam Shaafi'i Imaam Abu Hanifan du'e. Ilmi dheertuu gaa baratee barsiisee sana mata duree dabarte keessatti waan dubbanneef irra hin deebi'u. Ilmi dheertuu baratee barsiisee waggaa 204 du'e. Isa ka Umriin isaa 54 jechuudha. Waan guddoo hojjetee jira ammoo. Rabbi isaa haa araaramu guddinna ishiitiin. Isa kana jechuudha. رحمه الله تعالى رب قدار رحمته ها قدو ورضوانه جاللت رب اللين سرت هاجرات كوتي. كتابة كان كتابة جبابة ياداتي أكيتا في كرورة إمام الشافعي باترتي كتابة نرتي كتابة كان برئيسي جربان كتابة. اقتصرت فيه على الصحيح من المذهب عند الرافعي والنووي أو أحدهما. اقتصرت نجباب سجد نجباب فيه كتابة كان كيستي على الصحيح جتشا كل قفرت جبابة جتشا صحيحة جتشا صحيحة تين صحيحة جتشا أقع مذهب كيسو يعني لما تبي جلاته يا در لمان كيسا كم تر صحيحة كم تر جبابة جتشا فكفر جتشا نجبابة داجة abalu kan jedhe abalu kan jedhe abalu kan jedhe abalu halal jedhe abalu mukaraha jedhe abalu maal jedhe yaadu sun guddisee tokkuma keessaa filadhaa kan filadhu kun ammoo sahiha ka irra jabaa jedhe. Min almadhabi madhabarraa madhaba keessatti ka irra jaba'aa fudhadhaa jedhe. Madhabni tokkichuu aqwaala hedduu qaba. Warri ulamaa'in madhaba keessa ka zamana dhufe yaada gara garaa mas'alaa kanarra qabaatun mala. Kanaafuu maal godha jedhe ka irra sahihaa qofaa qabadhaa jedhe. Sahiihni kun si biratti moo eenyu biratti amma bakki dubbiin jirtu laa? Amma dubbiin jirtu na jirti. Namu ka irra sahihaa ka irra dhugaa qabatu barbaade jechuun hundayyuu garuu dhugaan sun eenyu biratti? Ka si biratti dhugaa nama biraa dhugaa biratti ka si biratti sahihaa nama biraa biratti sahiha ta'uu mala. Eenyu laallee kun sahiha jennaa amma dubbiin. Yookiin dubbii bal'oo taatudha. Dubbii dhugaa qofaa si hima yoo siin jedhe dhugaan sun eenyu biratti ka dhugaati dubbiin achitti. Sana manuu ibsuu barbaade. Inda raafi'iyyi raafi'ii biratti jedhe. Raafi'iin kun eenyu? Abdulkariim ibn Muhammad Raafi'ii jedhama. Ulamaa'ii jaarraa torbaffaati. Bara 623 du'e. Biyyi isaa Qazwiin. Qazwiin bahara Qazwiin kana ka amma biyyi hedduun Iiraanii fi Azerbaaijaanii fi gama kaanillee biyyoonni hedduun Sofiyeet kana marsitee jirtu kana Qazwiin bahara kana. Inni biyyi isaa biyyi san biyya Qazwiin warra achiiti. Warra naannoo Azerbaijaan kana jechuun inni. Aalima guddaa mazhaba Shaafi'ii keessatti ulamaa'ii gurguddoo argamte irraa tokko. Isa biratti jedhe. Ammallee wan Nawawii biratti jedhe. Nawawiin kun eenyu? Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf Nawawi jedhama. Nawawiin tun magaalaa naannoo Dar'a amma jedhamtu ta biyya Siiriyaa ta gara Joordon yeroo Urdun yoo deemtu magaalaa Dimashq irraa kiiloomeetirii 83 fagaatti. Bakki ganda isaanii ka inni itti dhalate ta Nawaa jedhamtu tun ka inni Nawawii jedhee itti hirkate tun Nawaa jedhamti. Maqaan magaalaa Nawaa bakki tun kiiloomeetirii 83 magaalaa muummittii biyya Siiriyaa Dimashq irraa fagaatti. Achitti dhalatee haga tokko baratee eegatti aalama keessa deemee ilmi guddoo barate Nawawiin Abu Zakariyaan Muhyiddiniin kun inni leen ulamaa'ii jaarraa torbaffaati. Ammoo Raafi'ii booda jira inni. Raafi'iin bara 623 du'e inni ammoo 676 du'e laala. Fagoo booda jira jechuudha. Waliin naqame jira lamaan. Maal Nawawiin daa'imaan du'e waliin naqame. Ilmi wal dhaqqaban malee gannaa wal naqamne jechuudha. Jaarraa tokko keessa osoo jiranu kun jaarraa eegalchirra du'e kulleen jaarraa dhumarra du'e. Waliin naqamne jira lamaan. Jecha jara kana lamaanii qabadhee waan jarri kun lamaan jabeessiteen jabaa jedhaa jechuusaati. Warra boodaa ulamaa'ii boodaa kana hunda abbaan jara kana lamaan hin beekan. Fakkeenya. Mata duree lamaan keessatti qajeela dubbadhe, mazhabni Shaafi'ii kun bal'atee biyya aalama keessa faca'e. Aalamni jiru laali egaa, haga kunnoo biyyoota Raashiyaa irraa cette kana haga achi, asirraan Iiraan keessa bahii, asiin Iraaq keessa dhufi, asiin Shaamii kana keessa bahii, egaa biyya Joordanii fi Falasxiinii fi kanaaf keessa deemi, asiin haga Yamanii gad dabri, achiin Afrikaa keessa deemi, egaa Itoophiyaa irraa jala qabi, Somaaliyaa irra bahii, asiin haga South Africa gad deemi, achirra haga Indoneesiyaa irraa, Maleeziyaa irraa, biyyoonni kun martuu gaa lafa bal'oo lafa sun. Lafa bal'oo kana keessa mazhabni kun waan faca'eef, karaa lama gugurdoon xariiqaa jedhamte, xariiqa al-Iraaqiyya wa xariiqa al-Khuraasaaniyya jedhamte, karaa lama gurguddootu argame zamana dursan, bara jaarraa shanaffaa keessa jajjabaate xariiqaan tun. Yeroo sanis xariiqaa Iraaqiyyaa egaa muummichi magaalaa Islaamaa waan taateef ilmiin guddoon achi jirti. Sheekni bakka san taa'ee ilmi barsiisu Abu Ishaaq Shiiraazii jedhama. Nama beekamaa, kitaaba hedduu muhaddab barreesse, hedduu kitaaba hedduu barreesse, aalima guddaa. Warri kuulee warra Khuraasaan egaa, warra kuunnoo egaa gara huduuda lafti Khuraasaan jedhamtu egaa amma kaaba Iiraanirraa haga achiin Iraani Afgaanistaan keessa bee achirraan ol bira gad deebi'i, lafti martuu Khuraasaan walii jedhamti. Lafa Khuraasaan tana egaa biyya tana ta'a warri magaalaa Maruu jedhamtu. Sheekni bakka saniitis Abdulmalik Zuwayni jedhama. Abul Macaali jedhaniini, Ruknuddiin jedhaniini, Imaam al-Haramain jedhaniini, maqaa hedduu qaba inni. Imaam al-Haramain. Imaam al-Haramain ka suufii san, ka ilmi guddaa qaba immoo, ka aalim guddaa kinaafne, ka usuulii san beekamaa. Inni sigaa jaarraa shanaffaa keessa bara 478 du'e, kunis bara 476 du'e. Duuti isaanii waggaa lamatti gidduu jira, walitti dhihaatti, ammoo umrii wal dura dabra warri. Karaa lamaan kanatti argamee yaanni lama wal moggaa, warri gamanaas akka biraa ijtihaada godhe, warri gamana jirus akka biroo ijtihaada godhe, yaanni lama wal moggaa argame. Yaada lama ka wal moggaa argame kana walitti dhiheessuu barbaadanii olmaa'in guddoo wal dhiyaaratan. Saahibummaa hedduu jidduu jira bee jidduu isaanii gaa. Abu Ishaaq Shiiraaziin deemee Khuraasaan dhaqee Imaamul Harameyniin akka ajabatti dhiheesse, ummata barsiise, kabaje, qiyaasa malee kophee isaa baatee deemee jaalala jidduu jirturra. Yaada kana walitti dhiheessuu hin dadhabe, warri mas'alaa takka takka wal qaban jechuudha. San Imaamul Bayhaqiin egaa qiyaasa malee waa hojjeteef jecha, Bayhaqiin qiyaasa malee waan guddoo hojjete. Zamanuma isaanii san dura xiqqoo jara lamaan dura du'e, inni bara 458 du'e. Isattuu as-Sunan al-Kubraa katabe, Ma'rifatu Sunan wal Athaarii katabe. Kitaabni kun lachuu yaada namaa fiqii keessatti walitti dhiheessuuf katabame kitaabni kun. Bayhaqiin egaa nama taphatii hin beektanii. Uummanni Shaafi'ii waan jedhan, ulamaa'in gurguddoon kun, nu hunda keenyaa Imaama Shaafi'ittu galata nu biraa qaba jedhan. Bayhaqii malee. Bayhaqittu Shaafi'ii biraa galata qaba jedhan ammoo. Bayhaqiin nama taphaatii miti. Warra irraa dide malee inni fiquma sanaa hunda sirreessuu barbaade. Ammoo hin dandeenye. Gaara sochoosuu hin dandeenye. Inni maal barbaade duraan? Fiquma sana iyyuu sirreessee daliila hadiisaatiin Qur'aanatiin walii galchee martuu akka fiqii martuu bakka takka irra deebisu barbaade. Hadiisa yeroo haga yeroo sanis da'iifa ta'e maraa keessaa baasee, hadiisa sahiha irratti ijaaree, yaada marayyuu bareechisee tokko godhee akka fiqiin mazhaba hundaatu tokko taasisu barbaade inni. Hin taane duuba sun, garuu walitti dhiheesse kitaabni isaa kun. Kitaaba isaa kana gaa warri lachuu xariiqaa lachuu fudhattee akka gaarii irra hojjette. Kitaaba isaa kana ilaalanii, kitaabni isaa kun kitaaba hadiisaati beeka. Kitaaba isaa kana ilaalanii, Sunan al-Kubraa fi Ma'rifatu Sunan wal Aasaar lachuu kitaaba hadiisaati. Laalanii ammoo akka fiqitti kataban. Laalanii gaa kitaaba kanarraa fayyadatanii kitaaba barreessan. Imaam Shiraaziin Muhazzab barreesse. Imaam al-Haramain illee Nihayatul Matlab fi Diraayatul Madhab kitaaba jedhamu barreesse. Kitaaba lachuu ammas biraa qaban jira. Kitaaba lamaan kana kitaaba jajjabaa barreesse lachuu, yaani shira walitti dhiyaatee jira. Eega siigaa kan booda eega jarri du'anii jaarraa jahaffaa, jaarraa dhuma jaarraa sanirraa Imaam al-Ghazaliin isa jara lachuurraa huu baratee, ilmi jara lachuutu walitti qabee mazhaba kana lachuu tokko godhe, kitaaba sadi barreesse. Wajiz barreesse, Wasiit barreesse, Basiit barreesse. Ghazaalillee isa beekamaa kana egaa suufii hin beektanii. Ihyaa Ulumuddin kitaaba jedhu kana barreesse. Isa kana aalima fiqii ammoo aalima guddaa usuulillee aalima guddaa. Eegas egaa san booda warri sun hin dabre zamana egaa san booda warra jaarraa torbaffarratti Raafi'iin dhufee egaa odoo Nawawiin dhufin dura Raafi'iin dhufee waan jarri kun hojjette qulqulleesse. Dura kitaaba Ghazaalin barreesse ka Wajiz jedhamu kana bareechisee Muharrar jedhee gabaabsee katabe. Kitaabuma gabaabsee masnii godhe kana ammallee deebi'ee sharrahe ifumaarra deebi'e. Fathul Aziz jedhee bisharhil Wajiz jedhee katabe. Sharrahe. Kitaabni yeroo tokko matnii godhee barree gabaabsee muktasara godhee katabe yeroo tokko ammoo sharrahe ammallee bal'ise. Sharhul Kabiir kitaabni jedhamu qaba. Mana Shaafii keessatti Sharhul Kabiir yoo dhageesse isa kana jechuudha. Wajiz Fathul Aziiztu Wajiz sharrahe jechuudha. Eenyuun godhamu Imam Raafi'i. San booda Nawawi dhufe muharrarii inni gabaabsee matnii godhe kana gabaabsee hagasirra katabe ammallee. Maali godhe? Minhaaji godhe. Minhaaji godhe. Minhaaji nu baratuu jirru kitaaba kana ta'ansine insha Allah yoo kitaabni tokko biraa jidduu jiraatee zubadiin jidduu jiraachuu baate kitaaba minhaaji jedhamu sana minhaaji godhee bareechisee katabe. Duuba gassaani fiire نهاية المطلب في دراية المذهبين إمام الحرمين غزال بسيس وجيزي كدكيس نووي رافعين بسيس محرر كدكيس جباب سبريكيس نووي سنبوض بسيس منهاج وإبريس كتاب نسين عمدان كن منهاجي سن جباب سبريس ونبتلا قبل بسيس kan qofaa miti egaa Nawawiin kitaaba isaa ka shar'ii guddicha kana Fathul Aziz ka jedhamu ka Raafi'iin barreesse kana gabaabsee bareechisee Rawdatu Xaalibiin godhee barreesse. Ajaa'ib! Warra kana qofatti hin dhiifne ka warra Iraaqis dhaqee kitaaba Shiiraaziin barreesse ka Muhazzab jedhamu san sharhii caalamaa irra guddaa ka irra bareedu majmuu' ka jedhuun barreesse. Sharhii irra guddaati osoo hin fixiin akkaname malee. Duuba maal jedhe jecha jara kana lamaanii fudhadhee jecha isaan lamaan walii galanii filatan filadhaa jedhe mazhaba Shaafi'ii keessatti. Aw ahadihima takkaa jecha lamaan keessaa tokko filate san filadhaa jedhe. Ka irra sahihaa akkas jedhee filadhaa. وقد أذكر فيه خلافا في بعض الصور وقد أذكر فيه يرو تكو تكو كيس إن دبتا kitaaba kana keessatti khilaafa dubbadha jedhe fi ba'd suwari haala tokko tokko yeroo tokko tokko akkaataa tokko tokkoon khilaafni tokko tokko yoo jiraate yeroo garii ni dubbadhaa jedhe khilaafa tokko tokko yoo jiraate ni dubbadhaa jedhe وذلك في يوم إذا اختلف تصحيحهما يو يعني جرى لماني والأرجل إذا اختلف يو القبل تصحيحهما صحيح قدون جرى لماني يو القبل رافعين كان صحيحة جدي نووي لمو كان صحيحة جدي tokko isaanii filadhaa jedhe muqaddiman ni dursa litasxiixi nawawi nawawii dursaa jedhe maa nawawi booda jira yaada isarraa fayyadatee yaada haarawa waan fideefi ka inni saxiixa jedhee yoo jarri lamaan wal dhabde kana dura dursaa jedhe jaaziman bihi sanirratti muree dubbadha jedhe ammoo jaaziman bihi jechuun jechi saxiixaa kana jedhee dubbadha malee ani nawawiin akkana jedhen jedhe maqaa mure jala dhaheetoo muree dubbadhaa jedhe fayakuunu yoosni taabeeti jedhe muqaabiluhu warri isa dura jiru ka fuuldura isaa ka faallaa isaa tasxiixu raafi'ii taabeeti jedhe yaada raafi'iin saxiixa godhattu faallaa kanaatii beeki jedhe yoo an fakkeenyaaf wasaxiixu kadaa yoo an siin jedhe ka faallaa kanaa raafi'ii beeki jedhe. وسميته مقاس باسه عمدة السالك وعدة الناسك جدي مقاس باسه. عمدة السالك مقاس باسه دي كتابة مختصرات نفسي عمدة السالك جدي مقاس باسه إركو نمجر ربي ديمو وان إني إركو قدتي ديمو جدي مقاس باسه. وعدة الناسك يشون نما ربي قدا جبرو سنكي إذاك إني أركك أبتي بك ربي جبرتي ربي سنتين وان كان جدي مقاس باسه يشون إذا كتاب نكون كتابة آخرة أنت تلفتو الدنيا أنت تلفتو ربي تجهاتو سكرت أرقود الرافضة وان حلال حلال إيش هنا سبرتيسه كحرامة وحرام الرافضات إيش سبرتيسه كتابة كتيزني بيكي يشو ساقبا بالنفس. والله أسأل أن ينفع به وهو حسبي ونعم الوكيل. والله ربي قد نما بلاتينتي أسأل كذا أن ينفع به كتابك نان علما ما هم ذا فيدو. الحمد لله رب العالمين. رب قسم فيده نلي أن اللي ربي قد كذا درسي أن برسي سجل خنان أمة فيدو ربي قد كذا نلي أن اللي إخلاصنا كنو. وهو حسبي ربي سنتو ياكيا ونعم الوكيل إني أن سرت إكدسوا طولي إسرت إركدا إسم سنتو من دانا طمرا إسسنين بكانا جيد ربي كي يخدد أن الليل. وهو حسبي ونعم الوكيل ربي كي يرد إكده ربي كي مسن كده أكا كتابك نوان إسيجارة ربنا دبته كراها قرنك هاي أمني ذا فيدته علمي إسلاما فجعته فور ربي درجتي ملكه ربي قد كده فرنسي كأن كصدفة أكبر من سرتي أكا كتابك أنا أموت قفاء مثل لما يوسف تبلي أشرة أمره حق برمسا أفرفا كيست والجن. والله سبحانه وتعالى أعلم.